الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun tafsiira Qur'aanaati. Keessatti tafsiira suuraa Faatixaati. Tafsiiru suurati Alfaatixa. Ibsa suuraa Faatixaati. Tafsiira jechuun waan tokko adda baasanii ifa galchuudha. Santuu tafsiira je'amaa jechuudha. Suurati Alfaatixa tafsiiru suurati Alfaatixa. Ibsa yookaa adda baasuu suurati Alfaatixa, suuraa Faatixaati. Suuraa jechuun bistiin murna wahii yookaa qooda wahii, cinna wahii kan Qur'aana irraa tahetuuyyuu suuraa je'ama. Fakkeenyaa suuratul Faatixa, suuratu Al-Baqara, suuratu Aali Imraan, suuratu Naas fakkeenyaa jennaami. Cinna yookaa qooda Qur'aana irraa tahe wahiittu, cinni wahii santu suuraa jedhamaa jechu. Al-Faatihaa jechuun bantuu jechu. Bantuu jechuun jalqabduu yookii bantuu. Kitaabi Rabbii kan jalqabuun Faatihaadha. Qur'aanni kun Faatihaan jalqaba. Jalqabni Qur'aanaa Suuratul Faatihaa. Eegasii ka itti aanu hoo Suuratul Baqara, ka itti aanu Aali Imraan, eegasii Suuratul Nisaa, eegasii Suuratul Maa'ida, haaluma kanaan deemee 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 Suuratul Naasiin xumuramaa jechuu, Qul a'uudhu birabbin Naasiin xumurama. Kanaafuu jalqabni suuraa suuraa kami? Suuratul Faatihaa. Suuraa Faatihaatiin jalqabama. Saniin banama. Kanaafuu Faatihatul Kitaabi jedhamti. Yookaa Suuratul Faatiha, suuraa bantuu jechuu. Maal jennaan, kitaabni isiin banama. Isiin jalqabama. Isitu kitaaba bana. Qur'aanni illee isiin jalqabama. Kanaaf Suuratul Faatiha jedhamti. Ammas Ummul Kitaabillee jedhamti. Haadha kitaaballee jedhamti. Ummul Kitaabi. Haadha kitaabaa jedhamti. Ar-Ruqyaa faa jedhamti. Suuraa dawaa, suuraa qorichaa jechuudha. Sahaabonni radiyallahu anhum nama wahii suuraa Faatihaa itti qara'anii Rabbiin nama san fayyise. Itti qara'aniiti waa irraa fudhatan jechuu, nama wahii nama Islaama hin ta'ini. Suuraa Faatihaa itti qara'aniiti akkasiin nama san fayyee re'ee hedduu irraa fudhatan. Kanaafuu ruqyaallee jedhamti. Suuraa qorichaa, dawaa jechuu bar. Gara maqaa 20 qabdi. Suuraan tun, Suuratul Faatihaan tun suuraa guddoo. A'zamu suuratin fil Qur'aan. Suuraa guddoo Qur'aana keessatti, suuraa wanni isii akkasumallee ulfinni isii, sadarkaan isii guddaati jechuu Qur'aana keessatti. Kanaafuu laa salaata liman lam yaqra bi ummil kitaab. Nama haadha kitaabaa Faatihaa hin qara'in salaanni hin taanefi yaa Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Suuraan tun waan guddaa qabdi. Akkana. Suuraan tun suuraa maaliiti? Makkatti buute moo Madiina? Makkiyya jennaan moo Madaniyya jennaan? Warri gariin suuraan tuni suuraa Madiinaati jedhe. Madiina buute. Warri gariin suuraan suuraa Makkaati, Makkatti buutee jedhe. Warri garii yeroo lama buutee, yeroo takka Makkatti buutee, yeroo lammaffaatiif Madiinatti illee buutee je'an. Warri garii waan jee suuraan tuni qixxeen isii yookaa cinaan isii Makkatti buutee, cinaan isii Madiina buutee jedhan. Ulamaan akkana jaa beeki qorannoodhaani. Haa ta'u, jechi sirrii ta'e qawlul jumhuur, gareen guddaan ummata ulamaa'a suuraan tun suuraa Makkaatii jedhanii jechuun, suuratun makkiyya, isiin suuraa Makkaati. Garri guddaan ummata ulamaa'a akkana jee. Idan kanaafuu hiya makkiyya ala saxiix, suuraa Makkaatii jennaan. Wa huwa qawlul jumhuuri, kuni jecha isiin suuraa Makkaa jechuun kuni jecha garguddaa ummata ulamaatii jechuudha. Isiin aayaa 7, wahiya sab'u aayaatin, aayaata 7 jechuun. Warri aayaa tokko irraa muree jaha godhe jecha qabatamaatii miti. Warri aayaa tokko dabalee saddeet godhe illeen jecha qabatamaatii miti. Isiini suuraa aayaa torbaatii jechuu, sab'u aayaat, aayaata 7. Jechi isii ammoo ummanni ulamaa lakkaawaniiti 20 kalimaa jedhan. Jecha 20 of keessaa qabdii jedhan, jecha 20 of keessaa qabdii jedhan, 20 kalima, jecha 20 qabdii jechuu, 20 kalima, jecha 20. Tayyib, akkasumallee harfiin isii 140 harfaa, harfii 140 jedhan. Qubeen isii 140, 140, qubeen isii 140 jedhanii jechuu. Uummanni ulamaa akkasitti lakkaawan. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni بسم الله، maqaa Allahatiin. Akkana jechuun bari أبتدئ jechuu. Amma asirratti بسم الله، maqaa Rabbiitiin jedha malee maqaa Rabbiitiin akkana godhaan hin jirtu. Maqaa Rabbiitiin waan akkanaa tolcha, waan akkanaa godha jechuun asirra hin jirtu. بسم الله، maqaa Allahatiin. Akkana jechuun أبتدئ بكل اسم لله تعالى، بكل اسم لله تعالى. Amma dubbiin keessi أبتدئ ni jalqaba، بسم الله، maqaa Allahatiin jalqaba. Ree Rabbiin kenna سبحانه وتعالى maqaa hedduu qaba. Maqaa hedduu kana keessaa kamiin jennaani, waan maqaa Rabbii ta'e hunda isiitiin jalqabaa jechuu. أبتدئ بكل اسم لله تعالى، cufaa maqaa Rabbiitiin jalqabaa jechuu. Maal wanni maqaa Rabbiitiin jalqaban barakaa qabdi, barakaa guddaa qabdi. Wanni sun namaa bakka geetti, namaa galma geetti, namaa atootti. Maqaa Rabbiitiin jalqabuu waan guddaadha akkana. Kanaafuu أبتدئ بسم الله، maqaa Allahatiin jalqaba. Rabbiin maqaa hedduu qaba, maqaa hedduu qaba Rabbiin. Maqaa garii Quraana keessatti buusee ambiyootii barsiise. Maqaa garii ammoo kan isa malee namni biraa hin wanni biraa hin beeyne jiraa jedhan. Kanaafuu maqaalee kana hundaan jalqaba jechuu akkana. بسم الله، أبتدئ بسم الله، maqaa Allahatiin jalqaba. Allahan kun maqaa Rabbiiti. Wanni takkalleen tan Allaha je'amtee maqaan maqaa akkasiitiin moggaafamtu hin jirtu. Maqaan kun maqaa kophaa Rabbii keennaati subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin suni Arrahmaani, rahmata guddaa qabaataa kan tahe. Rabbii yeroma hunda Rahmaan. Rahmaanin kulleen maqaa Rabbiiti. Keessatti ammoo Arrahmaani jechuun kan rahmata guddaa qabuu jecha. Kan rahmata addunyatti illee aakhiratti illee rahmata guddaa qabu. Arrahmaani jechuun kan waa hundaafuu nama itti amaneef kaanille'e rahmata godhaa ta'e jechu. Rahmata qabaataa kan ta'e jechu. Arrahiimi jechuunilleen akkasuma rahmata qabaataa kan ta'e. Ka ammoo rahmata san uumaa isaatii godhu, uumama isaatii godhu ka akkasiiti. Takkaa'uu Arrahmaan jechuun Rabbiin sun rahmata godhaa kan ta'e addunyaa keessatti nama itti amaneef ka itti kafarellee. Arrahiimi, rahmata godhaa kan tahe Rabbiin suni guyyaa qiyaama'aa mu'mintoota qofaaf. Akkana jechu. Bismillaahi abtadi'u, ni jalqaba, bismillaahi, maqaa Allahatiin. Allahin sun Arrahmaani, rahmata guddaa qabaataa kan tahe. Arrahmaani jechuun rahmata guddaa qabaataa kan tahe. Zurrahmatil waasi'a. Zurrahmatil waasi'a. Abbaa rahmata baldho'oo, al-aziimati, guddo'ooti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmanni kiyya waa hunda caaltee je'e. Dallansuu tiyyallee caaltee je'ee dubbate. Inna rahmatii wasi'at ghadabii, sabaqat ghadabii. Waa hunda caalti. Akkana. Kanaafuu Ar-Rahmaani, Rabbiin abbaa rahmata guddaa kan ta'e. Ar-Rahiimi, abbaa rahmataa kan ta'e kan rahmata makhluuqa isaatii godhu, ka guyyaa qiyaama'aa nama itti amane qofaaf rahmata godhuu jecha. Allaahilleen maqaa Rabbiiti. Ar-Rahmaanilleen maqaa Rabbiiti. Ar-Rahiimilleen maqaa Rabbiiti. Akkasumallee Allaahin kun maquma akkanaan taa'u miti, if keessatti hiikkaa qaba jechuudha. Maqaa if keessatti wahirratti qajeelchu. Allaaha jechuun Rabbiin sun gabbaramaa ta'uu kan akeekuudha. Arrahmaanin Rabbiin rahmata qabaatuu ka akeeku. Arrahiimin Rabbiin rahmata qabaatuu kan akeeku. Amma fakkeenyaaf nama tokko yoo Jamiil jettee maqaa moggaafte, yoo bareedaa jetteen bareedaa ta'uu dhabuun mala. Si galaam? Nam tokko yoo afaan keennan Caaltuu jetteen Caaltuu ta'uu dhabuun mala. Caalaa yoo jetteen Caalaa ta'uu dhabuun mala. Si galaam? Maqaan isaa keessatti yoo laalte dhugaa ta'uu dhabuun mala. If keessatti hiikkaa hin qabu ta'uun mala. Ka Rabbii subhaanahu maqaa Rabbiiti fi maqaan Rasuulaa ammoo of keessatti sifa dhugaa qabaa jechuudha. Maqaa isaatii fi sifni isaalleen kan wal fakkaattu jecha ka dhugaa ta'e. Maqaa Rabbii itti amannu sifa isaallee itti amanna, maqaa isaallee itti amanna. Hayyee, amma asitti, ayyuhal ahibbatul kiraam, maqaa Rabbiitiin jalqabaa ka jedhu kuni maal jechuu? Dubbiin keessi akkana jechuu: Iqra yaa Muhammad anta wa ummatuka kitaabii. Iqra, qara'i. Dubbiin keessi akkana: yaa Muhammad, yaa ergamaa kiyya Muhammad, anta wa ummatuka, sii fi ummati keelleen qara'i kitaaba kiyya kana, bismillaahi, maqaa Allahatiin jechuu. Dubbiin keessa nu barsiisaa jiraa jechuu. Nu barsiisaa jira. Akka nuti isaan gargaarsifannu nu barsiisaa jechuu dubbiin kun keessi. Akkana. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiimin tuni suuraa Faatihaatirraa aayaata tokko aayaa takka jettee lakkaawamti moo waan moo isiin tuni wama addaati? Warra garitu Bismillaahi Arrahmaani Arrahiimin suuraa Faatihaatirraa hin lakkaawamtuu, isiin aayaatuma addaa wahiitii je'anii dubbatan. Warri gariin lakki akkasii miti, isiini suuraa Faatiharraa aayumaa suuraan Faatihaa Bismillaahi Arrahmaani Arrahiimin jalqabdii je'a warri gariin. Isiin suuraa Namlii keessatti innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi arrahmaani arrahiim. Akkana suuraa Namlii keessatti aayaata. Innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi arrahmaani arrahiim. Achitti aayaata jechuudha. Asitti hoo aayaata moo aayaataa miti jechuun suuraa Faatihaatirraa hin lakkaawamti moo hin lakkaawamtu ka jedhu wal falmii jira hedduu ulamaatti. Isiin ammoo suuraa Faatihaatirraa aayaatumaa jechuu. Warri gariin ammoo isiin aayaatumaaf dandahaa wahii ka Rabbiin keenya akkanatti buusee suuraa hundaa jalqaba irratti argamtuu je'an. Akkana. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdu faaruun, kullul hamdi jechu, faaruun hundinuu, alhamdu faaruun cuftinuu lillaahi Rabbiif taatuudha. Alhamdu faaruun hundinuu lillaahi Rabbiif taatuudha. Hundi jechaan kun waan irraa beekan qaban malee asirratti jechi hunda jedhu wahii hin jiru. Haa ta'u, jecha al jedhu kanarraa ummanni warri waa beeku akkana hubatan. Alhamdu faaruun cuftinuu lillaahi Rabbiif raggaatuudha. Rabbiif mirkanooftuudha. Rabbiin suni Rabbil caalamiin, Rabbii caalamtootaa kan tahe, Rabbii gooytaa al-caalamiina caalamtootaa kan ta'e, tuuta caalama malaa'ikaa, insii fi jinnii sadeen jechu. Akkana. Haasawa keenna keessattuu bar ummanni wal gahee wal gahee wal gahee bar aalama sadeenii jedhan. Aalama sadeen jechuun baay'ee malaa'ikaa fi insiif jinnii baananiiti. Rabbil caalamiina, Rabbi gooytaa alcaalamiina aalamtoota kan malaa'ikaa fi insiif jinni'ii, namaaf jinnii jechuu bar. Warri biraa hoore wanti Rabbiin keenna uumate waan xiqqoodha. Malaa'ikaaf insiif jinnii qofaa miti. Wanni hundinuu asuma jala ooltii jechu. Jarreen sadeen kana keessaa haa dubbatamuu malee wanni biraallee asuma jala ooltii jechu. Rabbi gooftaa alcaalamiina caalamtootaati. Amma fakkeenyaaf yaa jamaa, Rabbii caalamaa waggaa jenne, Rabbii malaa'ikotaati, Rabbii namaati, Rabbii jinniiti. San qofaa miti, Rabbii waa hundaati jechuu. Maa siwa Allaahi caalam. Wanti Rabbiin uumate hundinuu bar caalama jedhamti. Hundinuu jechaadha. Tayyib. Amma fakkeenyaaf Rabbiin Rabbii caalamaati. Rabbiin biraallee hin jira jechuun taate. Ee dhugaa, Rabbi Rabbul Caalamiina. Rabbiin biraallee ni jira jechuun taate am. Fakkeenya akka lugaatitti. Rabbul maal, rabbul beytiin jedhan. Rabbii mana kanaa, rabbul maal, rabbii qabeenya kanaa hin jedhan. Fakkeenya, man rabbu haadhal maal, eenyu abbaan qabeenya kanaa jechuu hin dandeenyu. Rabbu jechuu hin dandeenyu akka lugaatti. Garuu rabbu jennee hin dhiifnu, rabbii akkasii jenna. Kun akka lugaatti. Ammoo rabbiin waa hunda uume, ka waa hundaa kunuunsu, ka waa hundaa waa hiru, ka wanni hunduu itti hajamtu, ka waan tokko argamsiisee dhabamsiisu. Rabbiin biraa ni jira? Hin jiru. Kanaafuu ulamaa'ini waan jedhan, tawhiidu rububiyyaa jechuun asumarraa fuudhamtee bara. Amma waan kana warri suufiyyoonni faan dubbii kanan jibban. Maal? Tawhiidu rububiyyaa jechuun maal jedhanii beekta? Yaa jamaa, akkana jechuun bari, Rabbiin rabbummaa isaa keessatti tokko, Rabbiin biraa ka isa wajjiin qooda qabu hin jiru jechuma. Tawhiidu rububiyyaan baanan sanuma. Waan biraati miti. Tawhiidu rububiyyaa jechuun akkas ta'u, rabbummaa keessatti Rabbiin tokkochoomsuudha jechuudha. Amma namni tokko rabbiin rabbii aalamaati. Wanni biraallee ni jirti. Ka rabbii walii waa nama gargaaru, kan kadhatamu, waliyyoonni faa warri gaggaariin yoo kadhatan qabrii bahanii waa namaa godhan. Akkasumallee ammoo yoo nu kadhanne, nuti isaan kadhannee isaan rabbii guddaa nuu kadhatu jechuun faan rabbitti waa hiloomsu, rabbummaa san balleessan, rabbummaa sanitti waa qindeessan. Sun ammoo haraam. Rabbitti waa qindeessuun haraam, shirkiidha. Shirkii jechuun bar rabbitti waa hiloomsuudha. Kanaafuu tawhiidu rububiyyaan baanan tanuma, waan biraati miti. Alhamdu, faaruun cuftinuu, lillaahi, rabbii fi rabbiin sun rabbil caalamiina, gooytaa caalamtootaa kan tahe, arrahmaani, rahmata qabaataa kan ta'e, dhurrahmati alwaasi'a, abbaa rahmata guddoo kan ta'e, ka addunyaa keessatti nama itti amaneef itti kafarellee rahmata godhuuf, ka rahmata waa hundaa godhu, arrahiimi, kan guyyaa qiyaamaa warra itti amane qofaaf rahmata godhu jechu. Maaliki yawmiddiini, maaliki, handhurfataa, yawmiddiini, yawmi, guyyaa, addiini, galata. Maaliki jechuun handhurfataa, yawmiddiini, guyyaa galata. Asitti addiini jechuuni ka amantaa jechuu sanii miti. Addiini jechuun aljazaa'i, yawmil jazaa'i wal hisaabi jechuu. Addiini jechuun aljazaa'i wal hisaabi. Maaliki, handhurfataa, yawmiddiini, yawmil jazaa'i, guyyaa galataatii fi wal hisaabi, guyyaa herregaati. Kara ka guyyaa san keessa jazaa namaa deebi'u, galata namaa galchu, kan nama herregu san jechuu, isa qofa. Kanaafuu maaliki, handhurfataa, yawmiddiini, guyyaa galataa jechuu. Qaraatii biraatti maliki illeen hin jira. Maliki yawmiddiin jechuun ni jira. Maliki jechuun ammoo mootii jechuu. Maliki, mootii, yawmiddiini, guyyaa galataati. Maliki yoo ta'e. Maaliki, handhurfataa, yawmiddiini, guyyaa galata. Tayyib. Rabbiin mootii yookaan handhurfataa guyyaa qiyaamaa qofaare? Lakki. Addunyaaleen tama isaati. Haa taatu, addunyaa keessatti nama hedduu waa himataa miire. Mootiin adda addaa ni jiraami. Akkasii bar, haga humna fiitti kunillee mooti, sunillee mooti. Akkanaa miire. Guyyaa qiyaamaa wanni takka hin jirtu. Limanil mulku yawma lillahi alwaahidi alqahhaar. Bas. Mootummaan ta rabbii qofa, himatti wahiillee takka hin jirtu jecha. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka sima qofa na'budu gabbarra. Wa iyyaaka sima qofa nasta'iinu gargaarsifanna. Dubbiin keessi akkana jedha jechuu bar. Rabbitu akka nu akkas jennu nutti himaa jira. Akkana. Iyyaaka sima qofa na'budu gabbarra. Sima qofa jechuun kun eessaa dhufe ree? Qofa jechuun kun asirra hin jiru sila. Waan je'anii osoo fakkeenya amma na'buduka je'e si gabbarra jechuu bas. Na'buduka si gabbarra. Hayyee waan biraa hoo hin dubbanne. Ammoo iyyaaka na'budu jechuun kun na'buduu booda aansee iyyaaka na'buduun kun hiikan isaa iyyaaka sima qofa na'budu gabbarraa jechuudha. Ibaadaa keessatti waan silaa ibaadaa je'amu Rabbiin malee waan biraatiin hin malle. Rabbiin malee waan biraatiin hin malle jechuudha. Iyyaaka sima qofa na'budu gabbarra takka. Akkasumallee wa iyyaaka sima qofa yookaa sima qofaani nasta'iinu gargaarsifanna. Gargaarsa barbaanna jechuudha. Akkuma Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam wa idha ista'anta fasta'in billaahi jennee fudhanne hadiisa arba'iinaa keessatti. Wa idha ista'anta yoo gargaarsa barbaadde fasta'in gargaarsifadhu billaahi Rabbiin. Kana jechuu bar. Laali. Bakka silaa na'buduka si gabbarra na'buduka na'buduun jalqabee silaa na'buduka jedhu kana akkas hin goone iyyaaka na'budu jedhe na'buduu boodaansee iyyaaka sima qofa na'budu gabbarraa jechuu qofa jechuu kana iyyaakaa dura aansee na'buduu booda aansuu kanarraa hubannaa je'an. Wa iyyaaka sima qofa nasta'iinu gargaarsifanna. Qofaan kunoo asitti iyyaakan dura aanee nasta'iinuun booda aanuun kuni qofa jechuu kenna. Wa iyyaaka sima qofaan yookaa sima qofa nasta'iinu gargaarsifannaa jechuu. Iyyaaka sima qofa na'budu gabbarra laa na'budu illaa anta laa na'budu hin gabbarru illaa anta si malee jechu. Wa iyyaaka nasta'iin wa iyyaaka sima qofaan nasta'iinu gargaarsifanna waa hunda keessatti fi qadaa'i hawaa'ijinaa yaada keenna xumurachuu keessatti, ibaadaa keessatti, waa hunda keessatti sima qofaan gargaarsifannaa jechuudha. Akkana. Laa nasta'iinu illaa bika siin malee waan biraatiin hin gargaarsifannuu jechuudha. Ihdina siraaxa almustaqiim. Ihdinaa nu qajeelchi as-siraaxa karaa al-mustaqiima gadi dhaabbataa. Ihdinaa nu qajeelchi as-siraaxa karaa al-mustaqiima diriira kan daba hin qabne jechuu at-tariiqa karaa alladhii laa ciwaja fiihi alladhii isa laa ciwaja dabni hin jirre fiihi isa keessatti karaa gadi dhaabbataa diriiraa isa keessa dabni hin jirre nu qajeelchii jechuu. Akkana jechuun yaa jamaa akkana jedhaatii na kadhaa jechuu bar. Yeroo baay'ee ijoolleen pheenxee waan kanaan fiidii bar. Barreeffatanii mee asi gaafadha hee mee suuraaf alfaatihaa baas haa nu qajeelchi kunoo hin jettanii yookaan isin haga ammaa hin qajeellee jedhan. Dubbiin keessa akkasii miti duuba. Ihdinaa nu qajeelchi as-siraaxa karaa al-mustaqiima diriira. Hayyee duraan qajeelanii namni islaamaa kan qajeele. Hoggaa salaannu Faatihaallee wayita qaraanu ihdina siraaxa almustaqiima jenna. Duraan qajeelanii maarri akkana jechuun kun dubbiin keessi irratti nu gadi dhaabi jechuu, akka nuti irraan jallanne deebinee nu godhii jechuu. Isinii galee? Eega qajeelle akka nuti hin jallanne nu godhii jecha. Ihdinaa jechuun dullanaa, nu qajeelchi, wa arshidnaa, nu qajeelchi, wa waffiqnaa, nu qunnamsi. Garamitti? As-siraaxa al-mustaqiim, karaa gadi dhaabbataa, karaa qajeelaa jechuu. Duraan qajeelle hoo akkam? Irratti nu gadhaabi jechuu. Adimnaa alayhi, isarratti nu gadi dhaabii jechuu. Siraaxa, karaa, karaan sun siraaxa, karaa alladhiina, isaawwan an'amta, qananii goote, an'amta, tola ooltee, alayhim, isaanirratti, warra akka ambiyootaa fa, warra akka ashuhadaa warra je'aman, warra qabsaa'anii karaa Rabbii keessatti wareegaman faa, warra gaggaarii faa, warra ammallee Rabbiin akkaan dhugoomsanii as-siddiiqiin je'aman fa, karaa isaanii baanaa je'an. Karaan sun karaa sanii. Siraaxa, karaa alladhiina, isaawwan, alladhiina, jarreen yookaa alladhiina, isaawwan an'amta, tola ooltee, alayhim, isaanirratti. Warri sun warra kam? Minan nabiyyiina, warri sun nabiyyoota irraa kan ta'an, wasiddiiqiina, warroota Rabbiin akkaan dhugo oomsanirraa kan tahan, washuhadaa'i, warroota karaa Rabbii keessatti wareegamtoota ta'an, wassaalihiina, warra gaggaarii ta'an, karaa warra saniitii jechu. Siraaxa, karaa alladhiina, isaawwan an'amta, tola ooltee, calayhim, isaanirratti, ghayri almaghduubi, ammas karaan sun ghayri siraaxi almaghduubi, ghayri kan tahin, karaan sun ghayri kan tahin, almaghduubi, karaa warra dallansuun godhamtee. Siraaxi almaghduubi jechuu dubbiin keessa. Ghayri, karaan sun kan tahin, almaghduubi, warroota dallansuun godhamee, calayhim, isaanirratti. Sun warra Yahudaa jedhan, alyahuud, warra Yahudaati. Warri Yahudaa kitaaba beekanii ittiin dalaganii jedhan. Xabiyaa isaanii, amalli isaanii, kitaaba hin beekanii ittiin hojjatanii, warra beekee jallatee jechuu. Karaan sun karaa jarreen sanii kan hin tahinii jechuu, karaa ambasanii kan hin tahin akkana. Sun warra Yahudaati. Rabbiin keenna saniif itti aare. Namni tokko yoo haqa beekee ittiin hojjatinii amala Yahudaa godhataa jechuu. Na'uudhu billaah. Akkas. Ghayri, kan tahin, almaghduubi, siraaxi almaghduubi, karaa warra dallansuun godhamtee, calayhim, isaanirratti. Isaan eenyu? Alyahuudu, Yahudotaa fi waman shaabahahum, nama isaan fakkaate. Maal jennaan? Fi tarki alcamali bilcilmi, waan beekanitti hojjetuu waan lakkisaniif. Warra akkasiiti. Rabbi warra akkasiitti aare. Karaan sun karaa jaraa kan hin ta'inii jechu. Waladaalliin, ammas karaa jallattootaa kan tahin. Karaan sun karaa waladaalliin, jallattootaa kan hin tahinii jechu. Siraaxi yookaan xariiqi daalliin, karaa jallattootaa kan hin tahin. Jallattoonni kun asitti je'an dhugaa Yahudalleen jallattootuma keessatti warroota Nasaaraa je'aman ka amma kiristaana fiin je'an san baanaa je'an. Isaan ammoo akkanumatti ibaadaa godhanii yaa ka waan beeyne beekumsaan malee isinii galee ya'maluuna bighayri ilmin beekumsaan malee warra hojjatuu je'an. Faalla Yahudaati. Yahudan beekanii jallatan. Ammoo warri Nasaaraa kuni beekumsaan malee ibaadaa godhanii jechu hojjatan. Wallaahi ammallee akkasuma yoo isin laaltan mee warruma biyya keennaa kana mee laalaa isin. Pheenxee haa ta'u warra kaan haa ta'u wanni isaan godhan waan kitaabni isaanii hin jenne godhan. Kitaabuma isaanii ka jallisanii olii gadi dhawanii eenyu barreessee hin beekan, yoom barreessee hin beekan, jechi kun hiikan isaa maal? Maaltu afaan kanatti hiike hoo? Tokkollee irraa hin beekan. Qabatamaan dubbiin kun dhugaa irraa hin beekan. Sanumaayyuu deebi'anii sanumallee faallaa hojjetan. Gaafa gariin sirbanii, olii gad utaalanii, daansii dhawanii, gaaf garii marga dheedanii. Amma isinii gala. Gaaf garii waan adda addaa ta'anii beekumsaan malee jechuu bara. Gaaf garii utaalanii nashiidaa islaamaa kana fakkeessanii waa jedhan. Isinii galee gaaf garii waan qalbiin namaa hin yaanne waan safuufaa hojjetu gaaf garii. Waan aybiidha. Isinii galee akkasii kanaafuu karaan sun karaa warra sanii kan hin ta'inii jechuu yaa Rabbi nu qajeelchi. يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب نبرسيسي وأنبر النت هجته نقفسيس يا رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.